Dargaggoota nagaa waaqayyoo hunduma keessanii habaayatu guyyaa har'aa kana immoo gaaffii garaagaraa isin nu gaafattan irra dhaabbannee waan tokko dubbachuu barbaanna. Kanaaf iyyuu guyyaa har'aa kana dhimma gaaffii iddoo tokkootii ka'een gaaffii garaagaraa kaastaniittu gaaffii sanaaf immoo akka maatittis akka gorsaattis hundumtuu akkatti yaaduu fi gaaffiin jalqabaa isin nu gaafattan keessaa inni tokko waa'ee mana kaati. Fuudhuun barbaada, heerumuun barbaada, garuu humna isaa hin qabu, maal wayyaa jettanii gaaffii nu gaafattanii fi battalumaan deebisuu keenya dura wanti kun baay'ee itti yaaduu gaafata. Sababa ta'eef warri wal jaallattan dargaggoonni nama itti heerumtan argattan, dargaggoonni warri dhiiraa immoo nama fuutan argattan tokko lamaan keessan itti yaaduu qabdu. Gara biraan maatiin ijoollee yeroo ammaa kana bakka jiran hundumaatti waa'ee ijoollee isaanii yaaduu qabu, irratti mari'achuu qabu gadi fageenyaan. Sababni isaa waan baay'eetu jira yeroo ammaa kana keessatti. Gara biraan kan itti yaaduu qabu sadaffaa irratti bakka amantaa dargaggoonni mana keessan keessa jiranii fi bakka amantaa keessan dhufan dhimma isaanii irratti hojjechuu qabdu. Waldaa kiristaanaa ta'u, musliimota haa ta'u, waa'ee dargaggootaa itti yaaduu, itti mari'achuu, murtoo maaliif yoo kenname ijoollee keenya rakkoo dhufuuf jiru jalaatii oolchuu dandeenya jettanii itti yaaduu qabdu. Sababni isaa haalli gaa'elli amma geggeeffamaa jiru dhimma mana kaa ilaalchisee rakkoo gurguddaatu jira. Akkuma iddoo garaagaraatti argaa jirtan, baadiyyaas haa ta'u isin argaa jirtan baay'eensa tokko aadaarraa achi ba'a. Darbee immoo akkaataa barsiisa gorsa dubbii waaqayyoonis ala bahee waan jiruu fi isa kanarratti itti yaaduun barbaachisaadha. Sababni isaa kaayyoon gaa'elaa isamma nuyi goonuu kanaan achitti iccitii mataasaa qaba. Akka dubbii waaqayyootti bu'uureffamee dhaabbatee ijaarame jireenya boriitiif akka isaan ta'an gochuu irratti kan xiyyeeffatedha. Kanaaf iyyuu fuudhuudhaaf yookiin heerumuu utuu barbaaddanii waa'ee mana kaarraan kan ka'e abdii kutattanii warra jirtan, horii dhabuurraan kan ka'e, fira dhabuurraan kan ka'e, humna isaa dhabuurraan kan ka'e rakkoo garaagaraa keessa warra galtanii jirtan isin teessanii itti yaada. Namni har'a dhabe bor isin dhabaa miti. Namni har'a qabu immoo bor hin dhabuu jedhamu. Kanaaf iyyuu jireenyi namaa wanta lafa kanarratti isa amma isin harkaa jiruu fi isa amma of harkaa dhabdan irratti murtaa'a. Jireenyi murtoon dhala namaa harka waaqayyoo irratti murtaa'ee jira. Maaliif toora isaa gadhiisee isa jiru haala ammayyummaa yeroo ammaa keessa jirru kana keessatti gara kaanitti geggeessaa jira. Qaamni dhimma kana dhagaa jirtan dargaggootas haa ta'u, maatiis haa ta'u, sababa mana kaarraan kan ka'e ijoolleen gara kamitti adeemaa jiru tokko akka isaan gaa'ela jibban godhaa jira. Lammaffaan akka isaan abdii godhatan godhaa jira. Bultoo gaa'eluma isa jedhamu hin barbaadu eega akkas ta'e jedhanii abdii kutachuudhaaf jibbi akka keessa isaanii taa'u godha. Humni isaanii hin danda'u yoo ta'e nama jaallataniiru maal godhu? Wal jaallataniiru maal godhu? Kanaaf iyyuu tuun jaallatiin waan hin barbaanne waan isaan irraan eegamne keessa akka isaan galan godha sababa ta'e. Kun immoo maal fida? Oolee bulee rakkoo fida. Oolee bulee rakkoo fida. Liqeeffataniis haa ta'u, ergifataniis haa ta'u, waan guyyaa tokkoof, ho'ina guyyaa tokkoof jedhanii jireenya isaanii kana keessatti waan hin taane keessa galu. Kun immoo maalitti fida? Tokko walitti bu'iinsa uuma. Sababa kee kun ta'e, ati jennaan kana ta'e, sababa kana ta'e kun ta'e jedhameetu walitti bu'iinsi kun immoo maalitti fida? Jibba isaan lamaan gidduu ka'a. Jaalalarra jibba, walitti dhiyaachuurra garaagara wal fageessu. Deemanii garaa isaanii garaagara fageessaa deemee jireenya bor jiraatan ijoolleellee godhatu taana rakkoo gara biraa isaan gidduutti uumu. Kanaaf iyyuu itti yaaduu qabnaa jechuudha. Itti yaaduu qabna. Yoo itti yaadnu ta'e rakkoodha. Dhaloonni bor dhufu maal nurraa bara? Maal nurraa hubachuu danda'a? Dhaloota keenyaan maal yaaduu qabna? Keessumaa humnan qaba'anii mucaa koo kanan jaalladhu, mucaa koo durbaa, mucaa koo dhiiraa waan barbaade godhee fi mataa isheetti amma miillaatti warqeetti uwwisee heerumsiisuu nan danda'a. Ilma koo akkasitti fuusisuu nan danda'a. Maal gochuu nan danda'a jettanii warri yaaddan warra kaaniifis yaaduu qabdu. Warra harka qalleessii yaaduu qabdu. Wanta nuyi goonu iddoo tokko keessatti inni ta'u hiika guddaa qaba. Sammuu dargaggootaa keessatti, dhaloota borii keessatti wanta nuyi gaarii goonu
waan gaarii ka'a. Yoo wanta nu gadhee goonus waan gadhee kaa'ee darba sabatiin. Yeroo tokko akkas ta'e ijoollee lamatu wal jaallatan. Dhiira tokko durbee tokko wal jaallatanii gaa'ela wajjiniin dhaabbachuudhaa fi murtoon hin murtaa'ee kana fidda kana yoo fidde malee mucaa keenya laannu kana yoo fidde malee mucaa keenya laannu jennaan mucaan waan isaan barbaadan warqee mormaa, warqee gurraa, warqee harkaa waan hundumaa isaa guutee fidee yeroo biraa ijoollee godhatanii jarroonni kuni gaaffii kaasan ijoolleen isaanii. Yeroo isin wal fuutan ta'anii viidiyoo isaaniitu ilaalaa jiranii yeroo wal fuutanoo warqeen akkasii jira, inni akkasii jira, kunoo inni kuneesi, meerree inni eessa jiraa nu argaa hin jirru jennan. Afaan keessan qabaa jedhe abbaan. Kan akkoo qabaadheen godhe mitiyan liqeeffadhee tanan. Haati keessanii maatiin isaanii dirqama yoo kana fidde malee hin fuutu sababa naan jedhanii fedhee tananani liqeeffadhee tanan godhe. Kana kaffaluuf immoo kunoo hammammayyuu narraa hin numne kaffaltiin kanaa. Warra kaan nan ergifadhe, warra kaan nan liqeeffadhe, liqii isaas kaffalee hin fixuu hin dandeenye. Isa kaan immoo ergifadhee kanan deebisee hin gashee. Kanaaf iyyuu mana kana keessa wanti jiru hin jiru jedhee ijoolleetti. Ijoolleen maal nurraa baru? Har'a gochuu dandeenya qabna jenne. Ijoolleen keenya maal ta'uu qabu baru? Waa ijoollee keenya yaaduu hin qabnu. Ijoolleen ollaa keenyaa koo kan keenya. Ijoolleen waldaa nuyi kee jirru koo kan keenya. Ijoolleen biyyaa koo kan keenya. Bor biyya kana geggeessu abdii biyyaati, abdii waldaati, abdii bakka amantaa keenya jirrutti keessatti bor nu harkaa fuudhanii amantaa kan geggeessan, bor nu harkaa fuudhanii biyya kan geggeessan, bor nu harkaa fuudhanii biyyattii kana fuudhanii deemsanii iddoo gaariidhaan ga'uu warri danda'an amma kana habileen isaanii cabuu hin qabu. Mul'ati isaanii harkatti daanga'uu hin qabu. Dargaggeessi tokko, shamarreen tokko wal fuudhuudhaafi inni jalqabaa maal ta'uu qaba? Inni jalqabaa wanti inni guutamuu qaba jennu akka dubbii waaqayyootti hundeeffamuu qaba. Hundeen sun immoo tokko akka iddoo amantaa isaanii barumsa bu'uura ta'e gaa'ela isaanii borii, jireenya isaanii borii kan fuudhee deemuu danda'u. Kaayyoo waaqayyoo keessa kan jiru akka dubbii waaqayyootti kan hundeeffame kan ijaarame ta'uu qaba. Lammaffaanoo fedha waaqayyootii dubbiin sun. Sadaffaanoo jaalala dhugaatu keessa jira. Kanaafiyyuu seenaa walii sirriitti qorattanii kaatanii haala humni keessan danda'uun gaa'ela dhaabbachuu kan dhowwu hin jiru. Kun immoo akkamitti? Maatii wajjin mari'achuu qabu. Abbaa keessanii wajjin, haadha keessanii wajjin xaxxanii mari'achuu qabu. Naman jaalladheen qaba. Nama akkas ta'een qaba. Humni keenya garuu kana hin jiru. Ammoo biyyi lafaa kana gaafataa jira. Isinis akka kana nu gaafattu yoo ta'e nuunoo rakkina keessa galla. Yaada maalii nuu qabdu abbaa keenya, haadha keenya dhagaafadha dargaggoonni. Maatiin immoo taa dhaggeeffadhaatii gaaffii isaanii kanaaf ilma baluu akkasitti fuudhe, intala baluu akkasitti heerumte. Ani yeroon jaarsummaa deeme keessa waan maatiin nu haasaa nu dubbadhaa hin jedhiin jaarsoliin dubbatanii kan rakkoo gara biraa keessa galan turan. Maaliif akkas gootani jennee indaganaa maatii ishee gaafa gaafannee jenneen lakki nuyi kana nu gaafadhaas hin jenne nu wajjinis hin mari'anne jaarsolii keenya akkana godhee warri jaarsolii taatanii namaaf fuudhaaf heeruma walitti fiddan itti yaada. Dursaatii mari'adhaa. Abbaa ijoollee wajjin, isa fuudhu wajjin, ishee heerumtuu maatii isaanii wajjin mari'adhaa malee kunoo ollaadhaa akkasittiin intalli tokko akkasittiin heerumte horii amma kana kaffalameef warri kunis kana kaffaluu qabu. Kanan kaffalu taanan kana duwwaa miti. Waan na dhibu tokko ilaa kaffaluu qaba. Horii kana leessitu kaffaluu qaba isa fuudhutu. Nan fuudha jedhee erga ka'e jedhee jaarsummaa keessatti tokko. Hin ta'u akka kana hin jedhamu. Waan nama dhibu wanta maatiin itti yaaduu qabu, dargaggoonnis itti yaaduu qabdan keessaati. Inni guddaaf inni olaanaan waa'ee nagada miti, daldalarra jira miti. Piroosesii itti maatiin ijaaramee bor biyya ta'uu dandeessu maatiin maatii ta'ee maatii fayya buleessa qabu ijaaruurra jira malee nagadarra jira miti yookiin daldalarra jira miti. Isa kana itti yaaduu qabu jechuudha. Kanaaf yaadni keenya akka gorsaattis akka barsiisaattis anis ta'e haati manaa koos yaadni keenya kan nuu beekuu qabdan dargaggoonnis ta'e maatiin tokko warri wal jaallattan kaffaltii tokko malee tola dhaqaatii namni itti dadhabee mucaa namaa fuudhaa yookiin dhaqaatti heerumaa si jedha. Lammaffaan maatiin ijoollee keessan guddiftanii kaffaltii tokko malee bilisaan heerumsiisaas fuudhisaas jechaa jiru. Garuu gaa'elli kaayyoo isaa dagachuu hin qabu. Akka dubbii waaqayyootti geggeeffamuu qaba. Mana kaan jira akka dubbii waaqayyootti jira eeyyee. Garuu wanta humna namaa ol ta'u miti. Abbaatu jaallateeyyuu godhee. Isa kan immoo mucaa Abrahaam irraa dhattanii yoo dhattanii ilaaltan inni iyyuu mana kaa dhaqee geesseera. Sababa ribqaatiif dhaqee kaffaltii kaffaleera. Isaa kaffaleera. Kanoo maatiin mucaatu kana dirqisiise miti. Jaalalaan fedhii isaatiin garaa isaa guutuutti gammadee godhe kan.
gammadanii gochuu qabu malee namni wal mufataa, walitti aaraa, wal jibbaa gaa'ela dhaabuu hin qabu. Isa kana maatiin itti yaaduu qaba. Kanaaf egaa gaa'ela keenya keessatti wanti irraanfatamuu hin qabne jaroota kana jechuudha. Gaa'elli kaayyoo uumameef, kaayyoo hundeeffameef dagachuu qabu. Waan hundumtu sirnaaf sibiriidhaan ta'uu qabu. Seeraan al bor oolee bulee rakkoo biyya irrattis fida, maatii ijaaramuu irrattis fida. Sababa ta'eef dhaloonni borii nu jalaa miidhamuu hin qabu. Waa'ee isaanii yaaduu qabu. Egaa wanti nu dagachuu qabdu akka humna keenyaatti malee akka abbobaluutti miti. Akka ollaattis hin jiraatamu, akka eewwattis hin jiraatamu, akka gwaaddanyaattis hin jiraatamu. Jireenya akka humna keenyaatti, akka galii keenyaatti, akka humna dandeenyutti geggeeffachuu qaba. Obbobaluu kana godheefi mucaan obbobaluu kana gooteefi yookiin hiriyaan koo akkasitti fuudheefi akka ittiin fuudhaa akka ittiin heeruma jettanii wal jeequu hin qabdan. Kaayyoon inni jalqaba dubbii Waaqayyo Waaqa okkee jira. Dhuguma immoo jaalala dhugaa waliif qabna. Inni kun irratti yaadamuu qaba. Ho'ina yookiin iyya guyyaa tokkoof jenne jireenya borii jeeqamuu hin qabu. Maatiin isa kanarratti hojjechuu qabu. Dargaggoonnis kanaaf isa kanarratti yaaduu qabu jenna. Waaqayyo sinaa eebbisu. Gaaffii garaagaraa yeroo garaagaraas waan baay'ee nu gagaafatanii haa ta'uyyuu malee ijoolleen gaa'ela dhaabbachuu hin dandeessu. Waldaa keessan bakka amantaa keessanitti barumsa barbaachisaa ta'e barattanii akka humna keessanitti iddoo mazinaanyaatti yookiin iddoo bashannanaatti maatii wajjin mari'achuudhaan waldaa isin barsiifte wajjin mari'achuudhaan eebbi waldaa garuu isinitti hafuu hin qabu. Barsiisi waldaa isinitti hafuu hin qabu. Gorsi hangafootaa isinitti hafuu hin qabu. Inni kun dursa kennamuufii qaba. Akka humna keessanitti eessatti immoo Waaqoon maal jettan akaayii akooftanii bishaan bittanii illee hin danda'amu. Bakka kookteelii iddoo jedhamu godhuun hin danda'amu. Kanaaf dhiphinni hin jiru. Waaqayyo immoo gaariidha. Waaqayyo yaada gaarii isiniif qaba. Hin dhiphatiina. Waaqayyo sasii yaaddan walitti immoo isiniif yaada dargaggoota. Baay'ee isin jaallanna. Galatooma. Subscribe godhaa. Like godhaa. Waaqayyo isin haa eebbisu.